Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa, jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaa haga sa'aatii 7, galgala ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 walakkaatti, akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa haga sa'aatii 8tti, galgala ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 31, 41 fi 49 irratti, akkasumas meetir baandii 25 kiilooherzii 11,810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga 8 walakkaatti afaan Oromoon, roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. hadda guyyaan dilbata bitootessa 19 bara 2017 babaaroo dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo alaamanni sa'a namni waa horattan cufti sinii badhaadha. Sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa tartiiba qophii keenya hadhaa qabnuun isin beeksisa. Qophii kana isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu an Waaqoon Oleeti. Akkuma aadeeffatame oduun jalqaba qophii keenya irratti isiniif dhiyaata. Sagantaa keenya isa dabre keessatti gaaffii fi deebii artist Mastaawot Hayilee Yesuus Qananii waliin taasifne kutaa jalqabaa isaa isinii dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Kutaa lammaffaa isaa ammoo sagantaa keenya hadhaatiin oduutti aansuun isin biraan geenya. Xumura qophii keenya irratti ammoo yaada hirmaattota walgahii adda bilisummaa Oromoo Torontootti geggeeffamee ture isinii dhiyeessina. Hundumaa hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'uun nu hordofaa isiniin jedha. Oduudhaaf Jaal Firaa'ol Jaalataa. Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoorraan oduu isiniif dhiyeessa. Ani Firaa'ol Jaalataati. Hidhamtoonni godina Arsii ona Dodolaa keessatti argaman mana hidhaa cabsanii miliquun dhagahame. Odeessi godina Arsii irraa bitootessa 15 bara 2017 sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabe akka hubachiisutti hidhamtoota godina Arsii ona Dodolaa magaalaa Dodolaatti hidhaman keessaa kan lakkoofsi isaanii hin beekamne muraasni mana hidhaa sirna wayyaanee cabsuun miliqanii jiru. Kanaan walqabatees humnoonni tikaa wayyaanee hidhamtoota hafan irratti hiraara suukaneessaa raawwataa akka jiran beekamee jira. Wayita ammaa kana godinichatti bakka sirnichi humna waraanaa fi tikaa heddummina qabu ramadee bahaa fi gala isaan dhoowwaa jirutti uummanni diddaa fi falmii gartuu gabroonfattuu wayyaanetii PLF EPRDF irratti gaggeessaa jiru daran kan jabeesse yoo ta'u, daandii cufuu kufaatii mootummaa abbaa irree bakka hundattuu leellisuu fi waraqaadhaan facaasuu sagalee fi dhaamsa qabsoo garaagaraa waliif dabarsuu itti fufee jira. Godina Arsii keessatti warraaqsa fincila xumura gabrummaa finiinaa jiruun kan dhiphate mootummaan wayyaanee dukkaanota cufuudhaan uummata adabaa jira. Warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa godina Arsii keessatti finiinaa jiruun kan yaadde gartuun abbaa irree TPLF EPRDF lammiilee jireenyaan adabaa jira. Haaluma kanaan ergamtoonni sirnichaa magaalaa Seeroftaa keessatti dukkaanota uummataa dirqamaan cufsiisuudhaan uummata durumaanuu qaala'insa jireenyaatiin hiraaraa jiru irratti yakka raawwataa jiru. Kanaanis shororkaa waraanni komaand poostii uumaa jirutti dabalee cufamuu dukkaanotaa kanarraa uummanni bahuu galuu dhoowwumaa fi waan jireenyaaf isa barbaachisu bitatee afaan buufatuufiyyuu rakkataa akka jiru maddeen ifa godhan. Kun kanaan odoo jiruu sirna abbaa irree wayyaaneen uummanni haala yeroo irratti akka odeeffannoo wal hin jijjiirre fi wal quba hin qabaanneef kaardii moobaayilaa magaalota godina Arsii hedduurraa dhabamsiisuun shira xaxuu irratti argamam. Magaalaalee akka Roobee Diida'aa, Hamdaa Diksiis, Dodola, Adaabbaa, Asaasa, Kofalee fi Siree keessatti yeroo ammaa kaardiin moobaayilaa akka hin jirre kan ibsan maddeen hammi jiru xiqqaanis daldaltoota sirnichaaf amanamoo ta'aniif hirame abbaan qarshii 5 qarshii 10tti, abbaan qarshii 10 qarshii 20tti, abbaan qarshii 25 35tti akkasumas kan abbaa qarshii 50 qarshii 70tti gurguramaa akka jiru odeessi qeerroo ni addeessa.
Naannoo Gaambeellaatti hidhattoonni Murlee godina Anyuwaaq keessatti hidhattoota wayyaanee 6 ajjeesuun gabaafame. Naannoo Gaambeellaa godina Anyuwaaq ona Joor ganda Emlaa jedhamu keessatti hidhattoonni Murlee loltoota wayyaanee 6 ajjeesuu maddeen gabaasanii jiru. Hidhattoonni Murlee kunniin kana malees ona Goog bakka addaa Buchaalee jedhamee waamamutti abbootii warraa 9 ajjeesuudhaan ijoollee Anyuwaaq lakkoofsaan 22 ta'an ukkaamsanii akka fudhatan maddeen gabaasanii jiru. Miidiyaaleen biroon ijoolleen butamanii fudhataman 40 ol akka ta'anis gabaasaa jiru. Mootummaan wayyaanee Gaambeellaatti yeroo adda addaatti shira ummatoota jidduutti xaxee walitti buusuun dhiiga dhangalaasisuutti dabalee ummanni akka balaarraa of hin ittisneef hidhannoo hiikkachiisuudhaan hiraara lammiilee daranuu hammeessaa akka jiru xiinxaltoonni ni ibsu. Oduu xumuraatiin naannoo Amaaraa kaaba Gondoritti qondaalota waraanaa fi tikaa wayyaanee irratti tarkaanfiin fudhatamuun dhagahame. Odeessi nu dhaqqabe akka ifa godhutti naannoo Amaaraa kaaba Gondor onoota adda addaa keessatti tarkaanfiin ajajootaa fi tikoota wayyaanee akkasumas qabeenyaa sirnichaa irratti fudhatamuutti fufee jira. Dhiha Gojjamu ona Meeccaa jedhamutti ammoo bulchiinsa gandaa fi qondaala TPLF kan itti gaafatamaa dhimma nageenyaa irratti tarkaanfii fudhatameen ajjeefamuu maddeen gabaasanii jiru. Dhaggeeffattoota keenya oduun sa'aatii kanaaf qabnu kanumaan raawwatee jira. Qophiilee keenya hafan hordofaa. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya kan caqasaa jirtan sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa meetir baandii 25 kiloheerzii 11,810 irratti isiniif tamsa'aa jirudha. Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya oduu isin dhageessisuun jalqabe ammallee akkuma itti fufetti jira. Gaaffii fi deebii aartist Mastaawot Hayilee Yesuus Qananii waliin taasifne kutaa lammaffaa isaa kunoo akka itti aanutti isiniif dhiyeessinaa itti dhiyaadha. Biyyaa baatee jirta. Ijoollee qabda. Ijoollee kee kana dhiiftee biyyaa ba'uudhaaf sababni kan kenne guddaan maali? Ijoollee kana dhiisee ba'uu fi sababni konni guddaa sodaa mootummaa kanarraan qabudha. Sodaa guddaan qaba. Mana hidhaatti ijoollee fi midhaan maaliif fiddeedhamee tilbiinatti ka'eera. Firri koo tokko hidhameetu gara duukam sababa komaandi poostii kanatti hidhameetu kibriitii irratti qabaminaan jedhanii kibriitii sana gurbaan afaan Amaariffa waan hin dandeenyeef Oromoo ta'uusaa qofaatti tumanii gadi dhiikanii waan meeqarraan ga'anii dhaqeen isa sossobeen sababan seeksisuuf dhaqettee achittisii kan isheetitti ergee duubni ishee qoratamuu qaba jedhanii kaabineen tokko keessattuu irraanfachuun hin dandeenye kaabineen 2 jiru achi biyya sana inni tokkollee akkuma jedhe yeroo suma hojiirraatii ari'an jedhanii inni tokko garuu bilbila isaa barbaaddadheenani aartistii dhalachittuu namtichi kun nan salphisu jedheetanii itti bilbilee gaafannaanii maaliif rakkooti suni jennaanii ittuu sirumaatti qoratamuu qabdaa tokkoffaa sababa gurbaa sanatti qoratamuu qabdaa lammaffaa immoo bilbiluma koyyuu eessa argatte naa bilbiluu dandeesse. Na ajaa'ibee doorsisuma isaanii dadhabee takka turraan immoo amma leenjisanii hiikaa jiru waan ta'eef bakka na buusuu laata sodaa kana keessatti waaqni gargaaree biyya sana gadhiiseen ba'e. Maal goota gabba'ee jedhama morma kobbee malee mormaa gadi biyyatti nafee kana ba'umsi koo sama ba'umsaatti lakkaa'amu siistee mana kee addaa. Keessa ijoollee kee adda saba kee sabni immoo jira baay'ee sabni baay'ee isaan hin gatanii ba'uun kun hirriba nama dhowwa. Akkuma beekamu gaa mootummaan wayyaanee dhiibbaa ilmaan Oromoo irratti gama ogummaa isaaniitiifis ta'uu akkumatu ogummaa sana keessa turte dhiibbaan kun sirra ga'e bakkoota adda addaa irratti quuqamni sabummaa isaanii itti dhaga'ame akka isaan miila tokko tarkaanfatanii hin deemne taasisaa jira. Sana bira darbee Oromummaan itti dhagahamnaan maqaa adda bilisummaa Oromootiin shakkanii ajjeesuu ajjeechaan kun immoo daangaa isaarra darbee yeroo ammaa gara duguuginsa sanyiitti tarkaanfatee jira. Gochaa mootummaa wayyaanee kana biyya keessa teessee akka Oromoo tokkotti yeroo ilaalaa turte akkamitti ibsita akkamitti keessa isaanii haalota hojiidhaa wajjinis deemtu ta'utu kun mee waan irraa nu ibsitu.
Gocha mootummaa sana baay'een balaaleffadha. Jecha dubbii koottidha iyyuu namoonni Oromoon biyya ambaa jiranii ati haala kanaanii tokkoffaa miidhamtaa lammaffaa immoo isaanis hidhuuti ajjeessuudha ba'uu qabdaa jedhaniitu namootaan Oromummaadhaan wal beeknu malee bisaanillee wal hin beeknu warri biyya sanaatti na baasanii guddaan isaan galateeffadha baay'een balaaleffadha. Isaan immoo gataan hin danda'e loluu gatii hin dandeenye fi humna waan ta'eef humna ni qabu ijoollee Oromoo qeerroo Oromoo kana iyyummaadhaan lafni isaanii jalaa saamamee dhufanii bakka adda addaa keessa jiranii ofitti qabeetanii amma hin danda'eedhan gargaaranii kan hin dadhabe immoo namoota humnaan ol jiranii ijoollee kana gargaara akkas godhaa jedheetanii kanaanan qabsaa meeshaa qabadhee bosona galuu hin danda'u achi taa'een isaan loluu hin danda'u garuu ilmaan Oromoo bittinnaa amma hin danda'etti walitti qabeesna yaalan ture kanaan ga'ee koo ba'an ture. Guddoo gaarii eegaa hundumtuu gahee mataa isaatiin bakka jiruun qabsoo sabaa isaarraa saba isaatii wajjin qooda fudhataa jiraanaan jechaa jirta. Kun egaa wanna har'a saba keenya golee Oromiyaa hunda keessaa kaasee dhuguma garee tokko duwwaatti akka inni hin qabanne kan argisiisudha. Qabsoon kun qabsoo sabaa ta'uu isaati mul'isa. Kun baay'ee gaariidha. Artiist Mastaawot egaa akkuma beektu gabrummaan kun yeroo dheeraa uummata kanarra tureera. Uummanni kun qabsoo kana immoo karaa danda'een gochaatu jira. Garuu mootummaan wayyaanee yeroo namoota xixiqqoo garaa isaaniitiin gowwooman ofitti qabatee dhiigalmaan Oromoo dhangalaasisaa jira. Isa kana mee haaluma hojii keessatti deemtee argituun waa'ee kaabinoota naa kaaftee jirta bilbilaa Oromummaan itti dhaga'amaa laatattee bilbilaaniif maaliif natti bilbilama jedhanutti ga'u gochaa mootummaan Tigree Oromoo irratti raawwatu kana Oromoonni xiqqoo ishee dhiigaan Oromoo ta'anii jara kanaa wajjin hojjetanu waan isaanitti dhaga'amu ni jira waan irraa argite ni qabda naatoon itti dhaga'ama. Kan si ajaa'ibu waan nama sitti dubbadhu irraatii kaasteetu atumti tilmaama mataa kee fudhattu kana yoon siin jedhe jechuma koorraayyuu tilmaamaan ati beekuu dandeessa. Firri koo tokko hidhame siin hin jenne kamitti yeroo hidhame sana inni tokko machi keessaati gurbaan sun bakka inni itti badeeyyuu hin beeknu bilbileetu wal quunnamsiisee maqaa gurbaa sanaa dha'uun barbaadu gurbicha tokkodha. Amma gurbaan suni obboleessi isaa kaabineedha. Ani waa'ee mucaasa kanaa dubbadheeni meesiifis nan sii dubbadha. Yeroon jedhu obboleessi gurbaa sanaa kaabineedha achi keessaati. Bilbileetu na biratti jechuudha. Na biratti bilbilee heloo Mastaawot dhufteetu abaluu gaafatteettamti akkamitti hiikamuu danda'a. Anaan as deebisee sagalee koo riikardi godhee balaa hin jirre natti buusee ture. Kun egaa haadhoo isaanii hiiksisuu kan hin ka'etti inni immoo naanna hiikisee dabaleetu taayitaa argachuufi wanta akkasiif jira. Egaa kana tilmaama mataa keetti fudhadhu nama na'uu isaaniitiin nama miidhuu isaanii ati kana jecha kanarraati tilmaamni. Artiist Mastaawot egaa akkuma beekamu dhumaatiin ilmaan Oromoo bakka jiran hundumatti iyyuu garaa madeesse ayyaana Irreechaa irratti raawwatee jira. Inni kun immoo godaannisa guddaa sammuu Oromoo keessa kaa'ee darbeera. Artistootni Oromoo aadaa isaanii guddisuu keessatti gahee olaanaadha taphataa jiru. Egaa ayyaana Irreechaa kana irratti namoonni qooda fudhatan keessaa yoo tarii bakka sanatti haalota sana wanna hubatte jiraatte yeroo adda addaatti gaaffiif deebii geggeessineerra. Garuu carraadhuma kanaan yaada kan kee waan achirratti agarte akkasitti dhaga'ame nu ibsituudhaafi mee gaafa sana akkamitti yaadatta? Guyyaa sana dursumayyuu dubbachaan ture. Ani yeroon Irreecha deemu ijoollee kollee qabadheen deeman ture. Ijoolleen koo kottaa kaan deemnaa koo si waliin deemnaa jedhanii na rakkisnaan lakki Irreechi baranaa kun hin sodaachisa waan ta'eef jedheen ijoollee koo sossobeen hambise. Ilmi Oromoo kan deeme ayyaana isaa kabajachuu deeme. Yeroo deemutti nama narratsine yeroo deemutti namallee ija hamaadhaan in ilaalle dhimma isaa madaasaa sabni isaa du'e jalaati dhiigalmaan Oromoo rasaasaa rukutamee dhangala'u yaadachaa
dhaadannoo dhageessisaa iyyachaa inni Oromoon gaafa sana waaqatti iyye malee walillee galagalee waliyyuu han ilaaleen jiru han dhaqee ayyaana isaa irreeffatee deebi'uufi Oromooni ayyaana isaa kabajatee deebi'uufi iyyasaa moo waaqatti iyyatee ol iyyachaa ma deeme namni yeroo fiiqeen ture yeroo bakka namni dhume sanatti yeroo sana namoonni callisanii ol deebinaanii jarri kun olaa deebi'anii yeroo dhumanii nuti gara horatti seenna jennee dhaabannee walii iyyannoo dhaadannoo keenya walitti agarsiisaa turre iyyaa turre iyyiteen ba'u malee iyyaa turre gaafasi achi booddee biyyootti uffatan yeroo isaan dhufanii maalinni jedheen gaafadhe lola akka'e mandara keessaa bishaan kadhadheen ijoollee irraa dhiigaan ture gaafasi warra biyyoo uffatee dhufe jechuudha akka namni sabni koo biyyoo uffatee hafin barre ani yeroo sana sabni akka dhume hin barre isa biyyoo uffatee dhaabiidhaan dhufee irraa dhiigaan ture haa ta'u maaliif namni sun garuu dhumechitti innillee hanqate jedhanii immoo konkolaataa ta'e guddicha tokkoon fuula isaa dhoksateetu nu gidduu fiigaa ol darbe isaan immoo irratti oli duubaan deemaa jiru nu fixuuf dhokaasa kaasanii isa boombicha aara boombii sana nurratti gadhiisanii haa ta'us du'an malee bilisummaan hin jiru kaan garaatti baatee kaan harkatti baatee dhume sabni Oromoo irreechatti haadhumu kaameeraa addunyaa argisa galli gara mana keenyatti haasne lubbuudhaan jechuudha lubbuudhaan sabni sammuun keenya nafne ilmaan Oromoo waa'ee irreechaa yeroo yaadadhu ani dubbachuu miti nam ol jedhee taa'uun kan danda'u galee san ji'a lamaatiin olin dhukkubsadhe namni dhufee maal jedhan sitti akka boo'ichaatti hamba gabaatee namni mana koo boo'icha dhufe yeroo sana waan saba Oromoo achirratti dhume bulchuun danda'u maaliif namni addunyaa kaameraan addunyaa saba Oromoo isa irreecha irratti dhume arge garuu sabni Oromoo wagasiitti dhumaa jira reebamaa jira. Tole dhaggeeffattoota keenya egaa miirri kun miira hamaadha. Uummanni Oromoo bakkuma jirutti egaa waggaa edda gochaan kun raawwatame miira hamaa kana keessa jiraachuun beekamaadha garuu waan ijaan argite irraa kaateetu kana keessa seenaa jirti. Tole artist Mastaawot egaa madaadhuma hunda namaati kan ilma Oromoo yaada kana kaasee imimmaan isaa hin facaafatin darbu hin jiru garuu namoota du'an kana dhiigi isaanii akka hin banneef qabsoon geggeeffamaa jira atuu kaafteetta du'an malee bilisummaatti ba'uun hin danda'amu jettee jirta yaa gaaffii deebii manaa kennite keessatti eeyyee dhuguma qabsaanni kufaa qabsoon itti fufaa wareegamtoonni kun sababa malee miti kan wareegamanii eenyummaa isaanii beennaanii mirga abbaa biyyummaa isaanii gaafannaanii dhiigni isaa dhangala'uu duubatti hin deebine ammas rukutamaa jira ammas reebamaa jira sabni Oromoo walii galeetu maal jedheen sitti maasirratti dhiigni ilmaan Oromoo sun ija koo dura dhufaa waggaa tokko guutuu nu maraachaniiru ani gama koodhaan fayyaa hin arganne waggaa tokko guutuu waggaa tokko walakkaa erga jeequmsi kun ka'e amma waa'ee ilmaan Oromoo dhiigni isaaniitti dhangala'ee lubbuu isaanii darbeefi kana ta'uu qaba kaniin jedhe namatti himuus hin qabu furmaanni isaa kananiin jedhe hin qabu Oromoon maaliifi amma tokko ta'ee wal dhaggeeffate afaan tokko yaada tokkoon jira akkuma sanatti fufnaan dhiiga isaan madeeffata enna yaada.
Nadir mata jadi kuno oromia angka yo mansama bani malemi jama ilman kanko ilman lenta jal yo kabenya baina to konjiru kana madal angar guma Jeti har mein ramya nakaba olman kanko ergadabe anab galata kapto male arankabu anipumata nakakaba mankanko gota nakakaba mankanko gota nakakaba mankanko gota nakakaba mankanko gota apaluga dabe komi soba Lulu kamna jeti har mein ramya Lulu kamna jeti har mein ramya Jolen ko kakali ina dunya fatenya wahidina abjani yekitang abiyala amitan subhanallah Nadir matani ibidda damsitani okko nadir matani ibidda damsitani jeti har mein ramya nakakaba jeti har mein ramya kabajamoo dhaggeeffattoota keenya gaafii fi deebiin aartist Mastaawot Hayilee Yesuus Qananii waliin goone kana qofaan hin xumuramne kutaa sadaffaa fi isa xumuraa isaa sagantaa keenya itti aanutti isiniif dhiyeessina. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo qophii keenya songola bindura teessoo keenya kan ittiin nuqunnamuu dandeessan isin beeksisa. Haaluma kanaan iimeeliin keenya kan ergaa gabaabaa ittiin nuuf kaa'uu dandeessan sbo.radio88@gmail.com irran deebi'aa iimeeliin keenya sbo.radio88@gmail.com Facebook peejiin keenya yookaan fuulli Facebookii keenya akka afaan Oromootti sagalee bilisummaa Oromoo jechuun barbaaddanii yoo laayik gootan guutummaa odeessa sagalee bilisummaa Oromoo achirraan argachuu ni dandeessu. Vaayibarii fi waasaappiin keenya ammoo 006113400412 dhaggeeffattoota keenya gumaachi yaada keessanii jajjabina sagalee bilisummaa Oromootiif qooda guddaa qaba waan ta'eef hirmaannaan keessan itti hafuuf isiniin jenna. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya tokko lama jennee qophii keenya xumuraa irra geenye jirra. Innis yaada hirmaattota walgahii adda bilisummaa Oromoo Torontootti geggeeffamee ture ta'a itti dhiyaadhaan affeerraa keenya. Tole maqaa keessan eenyu jedhu? Maqaa kiyyaa Adde Roomiyaa Usmaan jedhama. Adde Roomiyaa Usmaan guyyaa har'aa bakka konyaan adda bilisummaa Oromoo mul'isa abbaa gadaa
konyaa adda bilisummaa Oromoo Otowaa Hamilton Kitchenerii wajjin ta'uudhaan walgahii uummataa qopheessetti isin agarre. Waltajjii asitti deeme kana akkamitti agartan? Illee wanni asitti deemaa jiru kun egaa waan bareedaadha. Konyaan ifanii nu qopheesse waan bareedaadha. Egaa uummanni waan alarraa haasa'u akka dhufe asitti dubbatee gaafillee gaafatee waan olola deemaa jiru kan akka gartee egaa mirkaneeffatanii fi konyaan irratti na qopheesse. Akkasumallee egaa wanni irratti isaan nutti himan waan bareedaadha. Waan nama quubsuu waan gaa dhugatti gaa nama gartee uummata Oromootillee amansiisu. Kanaafillee egaa warra gartee waraanni jiru jaalllee waraanallee nu garsiisaa jiranii. Kanatti gaa Oromoo yoon quufne gaa nama gartee gaa rafu gaa dirqee irri barraa kaasuu hin danda'anii. Kanaafuu gaa numa hawwina gaarri barraa kaan jenneet ma yaadna gaaran armoo waan bareedaa qopheessanii waan bareedaa agarre. Gaarii guyyaa arraan tana wannummaan gartee qophaa'eefillee kana wanni caphalleen hin jiru durumaanillee adda bilisummaa Oromoo takkaallee gartee nama gartee inni dura dhaabbatee yookaan adda bilisummaa Oromootti makaminaa yookaan dhaaba kanatti makaminaa jeenillee hin jiru. Fuulaan isaaniitillee banaa turte anillee miseensa isaaniitirraa takkaan ture dhaabni adda bilisummaa Oromoo ni dhaabbateef ummata Oromoo bilisoomsuuf dhaabbate. Tokko kanaaf isan hin jiru adda bilisummaa Oromoo. Kanaafuu yoo barbaachise akka barbaadu kan Oromoodha jedhu fuulaan isaa banaa fi itti makamee adda bilisummaa Oromoo gargaaruu danda'a. Wanni asitti deemaa jiru sanuma wanni ibsamaa jiruuf sanuma yoo rakkina irraa qabaatan irra teessantu wanni qophoofteef waan kanaaf ol ka'anii gaafatanii mirkaneeffachuu ni danda'anii. Kan arraan tanatti gaa mirkaneeffanne san gaa isa dhagirti ani wanni asitti deemaa jiru takkallee rakkina irraan qabu gama kiyyaan waan qobsaale jeetiin ilaala. Ani gama kiyyaan waniin hin jedhu uummanni Oromoo jallaan isaatillee diriirfatee beekaa isaatillee jala deemee iddu jireessa isaatillee wayyeeffachuudha malee namni Oromoo wal arrabsee olola walirratti oofuun kan tokkollee nu geessisu. Keessaafuu yeroo ammaa tanaatillatti adda bilisummaa Oromoon jirtu jedhanii adda bilisummaa Oromoo balaaleffachuun uummata Oromoo biratti qaanyiidha. Samii xixiqqashaan hundinuu nu tuffachaa jira. Yaa Oromoo rabbi jaala rabbi sodaadha yaa Oromoo uummata Oromoo kan ijoollee kana dhumte kana sodaadha. Haawwan akkanatti ilmaa isaanii dhabe kana sodaadha. Mee wal haa kabanyu mee wal arrabsuu haa dhiifnu yoo qabsoollee abda dhaabbachuu hin dandeenye taate afaan keenya kana walitti qabannee naamusa goone wal kabajuun hedduu ulfina kunillee qabsoorraa takka rabbii keessa sodaadha yaa Oromoo takkittiin ani isin kadhadhu akka nama tokkootitti akka nama Oromoo tokkotti oola walirratti oofuu dhiisa wal arrabsuu dhiisa adda bilisummaa Oromoo arrabsuu dhiisa adda bilisummaa Oromoo takkittiin qabnu isiidha kan akka adda bilisummaa Oromoo yoo dhufe ani ta adda bilisummaa Oromoo deeggartu umriti akkasaa yoo dhufe ka Oromiyaa bilisoomsu tajaajila jiidurraa takka adda bilisummaa Oromoo rakkina tokkollee uummata Oromootirraan qabdu balaaleeffachaa jirtu rabbi jaa wal arrabsuu haa dhiifnu wal haa kabanyu ummanni Oromoo wal haa jaalannu yaa ummata Oromoo hedduu isin jaaladha hedduu wal haa jaalannu ummata wal jaalatu rabbi nu haa godhu jeetumaan du'aayii walii goona wal haa jaalannu isin jaalladha. Adde Rummiyaa Usmaan yeroo keessaniif galatoomaa jenna. Galatoomatillee. Maqaa kee eenyu jedhu? Nasruu Saadiq naan jedhani. Dargaggoo Nasruu Saadiq guyyaa har'aa bakka konyaan adda bilisummaa Oromoo Torontoo, Otowaa, Hamiltoniif Kitchener walgahii uummataa qopheessee waltajjiitti si agarre. Mee haala waltajjii kana akkamitti agarte? Haalli waltajjii kana haala bareedaan gaggeeffamaa tura. Irra caalaa information update ta'ellee ammallee uummata keenyaaf waan dhiyaatee jiruuf jecha miira haalan nama kakaasuu fi miira ani eessan jira iyyuu akka namni dura deebi'ee ilaalu kan nama godhu hedduun itti gammadee jira. Yeroo adda addaatti egaa bakkeedhaa keessattuu ati dargaggeessa miidiyaa hawaasaa faana ni buuta. Waan miidiyaa hawaasaa irratti agarteef waan hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo guyyaa irraa dhufan ibsa kennan wal biratti qabdee gaafa laaltu akkamitti madaalte? Wanni kun wal faallessa warreen namoonni tokko waan hubannoo gaa osoo hin qabne waan yaada dhuunfaa takkaa'uu bal'inaan dubbatamuu hin qabne dura silaaf duuba deebanii itti hubachuu qaban of dura daawaarra dubbatu jira osoo waan san keessa dippiliin beekne warra haasa'ee jira warra dubbatu jira wanni sun ammoo kanaa wajjin wal gita jeen fudhadhu
kar tokkoon ammas warreen hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo kunilleen formeeshina kana hogganamni haroo takka seenee xarafaan bocoruu eegalee namni kun doolakkaan geenye siin galle bakki kun achi fagoo si dura jira gadi fagoodha jennee ibsa islaamman kan nama kanaaf dura kan name sadarkaa kanaan deemu jetii yaada hanga ammaatu oduun update godhanii information kan nu kennuudha turuun isaanii natti dhagamaan dura kan namu gaarii jetii yaada adda bilisummaa Oromoo isaa ta'uu dhaabnummaan Oromoodhaaf hin dhaabbadda jiru hundi akka warra isaan jala jiran akka ilmoo ofitti ilaaluu qaban abbaan ilmoonii fi akka dura lallabdeen biraa hin godhuun qabu haay gaddaabbaddaa ummataan juu qaban information xiqqashaa gaa waan hin taane waan dhimma mataa dhuunfaa taate akka saba Oromoo godhanii walirratti haasa'uun barbaachisaa natti fakkaatu warra miidiyaarraa dhimma dhuunfaatiin akka dhimma dhaaba siyaasaa ta'ee bakka bu'anii lallaban kana haay janii gaddaabuu qaban. Yeroo keetti galatoomti adduu galatoomanidhan. Maqaa keessan eenyu jedhu walgahii kana magaalaa kamirraa hirmaachuu dhuftan? Ani maqaan kan koo Saafiyaa Korreenaan jedhama. Maqaa Torontoorraa daawuntaawwan. Tole adda Saafiyaa guyyaa har'aa walgahii hawaasa Oromoo kan jaarmiyaan adda bilisummaa Oromoo qopheessee waame irratti isin agarre. Mee qophii waltajjii kana akkamitti agartan? Qophiin irraan tanaa baay'ee nama gammachiisa. Baay'ee namatti tola. Haalli haasawni as keessa deemaa jiru akka gaariitti namaaf gala. Maaliif namuu uummanni Oromoo arraa miti kalee miti amata 40 dura qabsoo kana eegalee ilaarraa kufaagaa asiin ga'e arraa booda immoo akkaataa amma akkatti walii dhufnee walii gallee wal hubannee tokko ta'uudhaaf kana caalatti tokko taanee uummata keenya bilisa baasuudhaaf nutillee bilisa baasuudhaaf lafa keenya san lafa Oromiyaa arra uummanni TPLF lakkoofsa rubuu uummata Oromoon geenye waan adda addaatiin nu bulchaa jiran san dhayinnee isaan sadarkarraa kaafannu abdii guutuu qabnaa injifannoon ta'u uummata Oromootiin jaal. Hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo guyyaa har'aa waltajjii kana irratti argamanii ibsoota adda addaa kennaniiru dhimma jaarmiyaa ilaalchisanii dhimma hawaasummaa ilaalchisanii sana bira darbee immoo viidiyoon waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaas mul'atee jira. Mee kana ibsaa hooggantoota irraa kaatanii wanni kanaan dura gaaffii isinitti ta'eefaa yoo jiraate. Nuti ani akka nam tokkotti akka intala dubartii Oromoo tokkotti qabsoo adda bilisummaa Oromoo osoon ijoolleetiin itti dabalamee keessa ture. Arraan tanii hoggaa 40 jechuun hin danda'e. Eegaan biyya sana dhufee hoggaa 30 jira. Qabsoo kana arraan tanii takkarraa jalqabarraa ilaamaa akka narkutti uummanni Oromoo arraan tanii gargaarsa addunyaa tanarraa osoo takka hin arganne ummatuma Oromootiin dandeettii isaaniitiin beelaa fi dhabaa fi aduu fi rooba caama keessatti kufaa ka'a lafa kanaan nu ga'anii lafa bilisummaa baate tana ummata keenya ka qabsaa'e kana akkanatti laateenyee arguun keenya waan hangana jaanii dubbatanii miti beekte akka nam tokkotti kun waan baay'ee ummanni addi bilisummaa Oromoo hojjetee hojii isaanii nu garsiisanii jechuudha. Namni Oromoo jee akkuma reefu obboleessa keenya achirratti labsa godhee himee namni Oromoo kuni huccuuffatee ani Oromoo jee maqaa Oromoo dubbatee nu keessa deemaa jira. Kanneen waan isaan jaan kana nuti futti bunnee ummanni akkana jee ummanni Oromoo adda bilisummaa Oromoo ta'e akkana jee jennee waanuma isaanii sanuu lafa gatiitti goonee isaan sanuu dubbannee isaanitti gatii wayii kennuufin barbaachisaa miti. Maaliif addi bilisummaa Oromoo kalee miti arraa miti fuulduraas yeroo dabre keessaas hojii isaa hojjetaa jira. Raawwachaa jira nu garsiisaa jira arkaa jirra bar ani gama kootiin akka nam tokkootti arkaatiin jira. Kanaafuu ummanni duusan ummata gabrummaan ummata nu gabroonfachuu jiru kanaan bitamee horiidhaan garaa isaatii jecha ummata Oromoo galee gadhabe ummanni akkana jiru kun Oromoo mitiin jaan ummanni akkana adda bilisummaa Oromoo dhaaban qabanii maal godhaa jiranii maal hojjetan jee haasa'u ummata Oromummaan qaban ummata Oromootii miti kanneen akkana jaan jennee nuti deebinee haasa'u jechuun isaanitti gatii horii jechuudha.
Kanaafuu isaan haa ta'uu dhabudha waan isaan qaqqabu. Nuti godhaa jirra. Addi bilisummaa godhaa jirti garsiisaa jirani ijaan arkaa jirra. Kanaachi maal barbaadna? Akkanumatti kanaachi maal barbaadna? Mee dhumarratti dhaamsa uummata Oromoo biyya alaatii qabdan. Ani akkanum tokkotti dhaamsiniin uummata Oromootiif keessaa'uu uummata Oromoo lafa aanaa kana keessa jiru. Nuti dirqamni nurra jiru akka Oromootti maali? Waa lama. Takka Oromummaa, takka dirqama tadi waa sadi. Oromummaa fi tadii fi dirqama nurra jiru. Waan sadiin kana raawwachuun dirqama keenya. Maaliif uummanni keenya gaaratti galee ijoolleen xixiqqashoon nuti dhallee gatti. Ijoolleen nuti dhallee gadiitu qabsoo isaanii maali ruhee isaanii wareeganii gaaratti du'aa jiran. Akkuma obboleettiin Tigareefuu jettee hoggaa dabree jiru arran jiru. Dhumaa jiran ijoolleen ta'e. Nuti dirqamni nurra jiru lafa alaa kanarratti qabeenyaan cinaa dhaabbannee ji'a ji'aan waan nuti parsanteejii amatatti waan harkan ji'aatti waan harkan torbaanitti waan harkan nurraa parsanteejii uummata Oromoo ijoollee kanaaf qoonnee maaliif dirqamaa fi fedhii waa lama ofirra qabne gumaachuu qabna cinaa dhaabbachuu qabna gargaaruu qabna. Dirqamni uummata Oromoo kaala jiruuf dhaabu kanaan dirqama waa lama nurra jiru fedhii fi dirqama uummata Oromoo kana raawwachuu qabna. Raawwachuun keenya akkami hogguma akkanatti walitti dhufne hogguma qabsoo walitti dhufne kuma kibnee kuma shan kibnee deemu qofaa miti kuni gargaarsaa miti gumaachaa miti kun hoggaan tokkitti dhufe donation okay laakiin immoo kaan dirqamni nakkenname ji'a ta'uu torbaanii ta'uu hoggat ta'uu waan hin kafaluu qabu addi bilisummaa Oromoo dirqama isaa fudhatee addi bilisummaa Oromootiif waliin dhaabu ummanni adda bilisummaa Oromoo hojjettoonni wanni dirqamni isaanirra jiru nu kana sigale akkamitti kafaluu qabna dirqama keenya akkamitti raawwachuu qabna fedhii keenya akkamitti raawwachuu qabna kana cufaa hojjala bu'anii seeraa fi seera nurra baasanii dirqama keenya nu raawwachiisuu danda'uu qaban kana dhaamsiin kiyyan isaaniifis nutis akkasumatti isaan jala buunee dirqama keenya raawwachuun dirqama keenyaan jaa. Guddoo galatooma yeroo keessanii. Galatoomeetu. Maqaan keenya? Maqaan kiyya Falmata Nuuraddiin Aadamiidha. Falmata Nuuraddiin dura sagaleen bilisummaa Oromoo wareegamuu jaala keenya abbaa keetiitiin gadda nutti dhaga'ame maatii hundaan haa qaqqabu jenna. Atis immoo guyyaa har'aa waltajjii kanarratti dhuftee bakka abbaa keetii qabsoo kana itti fufuudhaaf waadaa uummata fuulduratti galtee jettee jirta. Sana bira dabartee immoo qophiin qabsoon abbaan kan kee geggeessaa jiru sitti darbee dargaggoota Oromoo ijaaruudhaafis uummata fuulduratti baatee asoofteetta. Mee har'aa waltajjii agarteerraa maal nuu ibsita? Isa uummata fuulduratti ibsitee sagalee bilisummaa Oromootiif. Durdursatti galatooma jedhamuu fedhee sagalee bilisummaa Oromootii fi koominiitii Oromoo guutuutti abbaan kiyya akka jeetti rabbi ramadaa godhuuf karabbiitti yaagusitti dhufe egaa waan takka godhu hin dandeenyu beekte so karabbii ni furannaa du'aa itti goona inshallah. Asirraa asitti abbaan kiyya hin jiru garuu ana biqa isaatiin hin jira. Har'a waa'ee adda bilisummaa Oromootti walitti dhufne dhaamsa kiyya dhaamsa dargaggoo kan qabu amma biyyatti qeeroon lafarraa ka'anii biyya isaaniif loluu jiranii biyya keenyaaf loluu jiranii nutis gaa asitti qabsoo keenyas bira dhaabbatuu qabna hawaasa keenyas bira dhaabbatuu qabna waan godhuu dandeenye gaa gargaaruu qabna. Kan lammadaa akka jennetti qabsoowwan ni fufan qabsoon itti fufa ittuma fufuu qabna inshallah biyyan Oromiyaan ni bilisoomti injifannaa uummata Oromooti galatoomaa. Dargaggoota Oromoo amma waldaadhaan ijaaruutti jirtanu keessattuu kan amma baatiiwwan ittaanu kana keessatti walgahii qabattanii jirtanu qabsoo bilisummaa Oromoo bira akka dhaabbatanuudhaaf kan isin dhaamsa dhaammattanii
Isa kanaaf mee akka dargaggoonni kun jabaatanii qabsoo kanarraa qooda fudhatanu dhaamsa maalii qabdaaf? Amma karaa lama jira beetee ijoollee Oromoo hedduu biyya alaa kanatti faca'anii jiran ni jira. Ijoollee sunis walitti qabnee waa'ee Oromoo barsiisnee waan Oromootti waan akka dhiyeessuu feena beetee sunis karaa takkatti karaa lamadaanis waan biyyatti deemuu jira barsiisuu feena amma sunis jala deemuu qabna beetee sunis quba qabaatu qabna. Nuti rabbiin akka godhetti aadaa fi abbaa fi biyyarraa baasee ana biyya kanatti riskii gama rabbii irraa arkee asittiin guddadhe garuu ijoollee riskii sun kan qaban ni jira kan biyyatti gabrummaa jala jiranii sunis ijoollee sunis yaaduu qabna warra sunis gargaaruu qabna sunuma jedhamu fedha. Falmata Nuuraddiin yeroo keetiif galatoomi siin jenna jajjabaadhu. Galatoom. Salaamu alaikum. Anishima waeke Chaliso arge Oromiya tiya Biya hayu karon Biya goni lire Dache kira marge Nanishima Abda sena ajima Nanishima Abda sena ajima Gibe Tuma keessa jiru Dachee keessa jiru Dukkana biyyarraa Ifaatti jijjiiru Kunaaf albunni kee Oromiyaa Madda galii biyya Oromiyaa Allabdii rakkata Oromiyaa biyya Oromiyaa Albunike Madda galii biyya Allabdii rakkata Yeboonsituu biyya Jisuu boonaaf kan uumamaan tolse Jannata arditi kamtu sinti taate Kabeenya kee gaggaate gannee guddifna dure isa uukee addunyaaf mul'ifna Egaa olmaan kee dachaadha Egaa hayoon himamee dhuma Egaa qabda seena boonsa Kumaatama kubaa Ada jechuun biyya jechuun ana Oromiyaa aduma Biyya koo biyya sirna gadaa Biyya koo madda walqixxuu Biyya koo gaaddisa odaan kee mallattoo eenyummaa Oromiyaa biyyaa Turee kotoree Otoo nuti jirru Hinaaftu booddee Biyya koo biyya sirna gadaa Biyya koo madda walqixxuu Gaaddisa odaan kee mallattoo eenyummaa Oromiyaa biyyaa Turee kotoree Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophii nadhaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Sagantaa itti aanutti qophii wal fakkaatu biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa fi fayyaa keessanuuf jiraadha. Injifannoo uummata Oromoof.